يا ربي يا متي عالما سيم لي انجرو ربي المانما سبحانك ربي سيحر ربنا وما أرضي في سمي أنت يا مولانا دنيا فقدت هل كندو كنيسة يا رد nama duniyaa ammaa madaaltan nama duniyaa ammaa madaaltan nama duniyaadhaan hin madaalan nama sirrii isaa madaalan haala isaa madaalan shabaabni keenna fuudhaan jiru dubartiin heerumaan jirtu namni duniyaadhaan wal madaala uffata walirra laala qabeenya qabaa jedhe birrii kiisii qabaa jedhe amma deebiftee yuqaltii tokko eenyu namni waytii tokko intala sheekaa kennaa jennaan imaana qabaa jedheen kaallichi imaanne daa birrii imaana kan masee wallahi yeroo wala imaana kan see birri yada birri akkana godhate harkaan imaana qabaa jedhe maaliif guyyaa akii maa duniyaaf wal madaaltan isin duniyaan hin dhumatu ishii maa duniyaa akkana jaalattan isin biraa taruun heddanii mee dhiisee akka nama duniyaa hin arginii haftaamiin meeqa meeqa qabriin jirtu akka waan laakkayinii hin taane akka waan koobraa dhoobinii hin taane gurri keessan kun ka bitaallee ka mirgaallee duniyaa isin caqasam salaata iyyuu wayta salaattan hagam salaattanii hin beeytan imaamatu isiniin deemaa malee oga duniyaa kunillee eessaafu haraamuma ta'e taati zamana takka hin dhufti jedhe rasuulli rabbii ummanni zamanni haraama moo halaala irraa fudhadhee duniyaa hin beey nyaachuu malee maali yaa akii rabbi sodaadha gurri keessan oma duniyaa bicha hin jedhina daftara maa baafattaati daftara qaxxii baafattee bor maal dalaga iftaan maal dalaga jedhe rabbiin fuuldura maaliin dhaqan jettu siinqii qaban jettu namni illee duniyaa wal madaal kaan salaamayyuu ittiin qara ubirata akka waan moobaayila ol fuudhee akka waan dawwaluu sheetichi birrii nagaa fata'eedha hin dawwalamnee bar birata yaa akiimaa'in namni duniyaa wal madaaluu hin qabu duniyaa biraa deeman jaalalli duniyaa maa isinii seen waa'ee duniyaa kanarraa gaafan tokko jedhan abbaasii kana beeytanii abbaasii abbeeraa rasuula rabbii alayhi salaatu wassalaam gaafan tokko duniyaan dhufte bahreyn irraa abuu ubeydata ibnul jarraah nama jedhamu erganiit karaja jedhanii karaja fidanii dhufaniit abuu ubeydata ibnul jarraah duniyaa bu'e kana masgiida keessa gannaqe jedhan oduun namaa caccaqabdee duniyaan seente masgiidni ol guutame duniyaan jechaa dhaga'ee jennaan akkamati osoo birrii diidaman qoodanii osoo jedhe masgiida kana bakkan argatu alallee bakkan argatu eessaa akka dhufuun beeku salaata waan akkanaa ta'u osoo jira jedhanii hin dhufu ganama subiin dhufta birrii diidama osoo qoodama jedhani diidama wallahi dhibbayyuu miti shantamaa fi diidamaa fi dhufta fiiga kun ka tahaaraan qabne ol seenee salaata birrii diidama sanii laakiin maal jedhe ummanni durra dhaga'ee jennaan masgiidni rasuula rabbii ol guutame je alli guutame keessi guutame fasalla nabiyyu rabbii salaateet فأقبل عليهم إرتي غرغله مدايك تيكو كل في الرسول ربي عليه الصلاة والسلام لا له من كرم مسجد في تيسا صلاة مرتو دنيا لغيه نانغو تجا جنان ماري أني دنيا إسين صدات وجه دنيا إسين رتين صدات وجه رسول ربي فكري مال إسين رتين صدات وجه رسول ربي دنيا تن مال فكري إسين صدات ويوم تن إسين صدات دنيا إسين رتين صدات أجي أكبر دنيا دراني والدرقمة كيستي والدرقمة كن اللي أكنجا كن اللي أنا إجارة فوقي كن أنا إجارة جاي والدرقمة إسين اللي كيستي والدرقم تاني حلاكم تاني يعني يوم إسين رتين صدات وجه gaafa kana abbaas illee dhufeet nama duniyaa kennanii aga ga'ee fuulaan ola fejaan abbaasiin kun akka taariikaatti islaamellee jedhani gariiniin islaamellee jedha laakiin gaafa badriidhaa booji'ameetiniin harka rasuulaa galeet aqiiliin nama jedhamullee bite jedhan aqiil binu abii xaalib nama jedhamu duniyaa isaa gannaqee biteet edaa inni kassaree of argee jennaan duniyaan mana rasuulaa hin jirti jedhee masjiiduma ol seenee jedhan yaa lafa garlaalee duniyaa يا رسول ربي تيو قابسن دنيا أركافين ده أكيلين اللين بنده وفيلين بنده ميوانو أمارا كاجه رسول ربي تين عليه الصلاة والسلام رسول ربي نما روكتو ميكانا من ديبسو gajjari naqad waga dandeette yaani osoo ati mana birrii siseensisaniitiin fudhadhu siin jedhani surree baqaysitee kana mara baqaysitee itti tuuratte akkuma san abbaasitti naqee gaafa kaani ol fuudhuu dadhabe ka fuudhuu dadhabe duree mataan ol fuudhuu dadhabe abboo kayyinurra kaayi jedhee rasuula rabbii alayhi salaatu wassalaam kayyinurra kaayi abboo jennaan sirran kaa'u jedhee rasuulli rabbii alayhi salaatu abboo nurra kaayi
sirran kaa'u ishii nama nu ajaj hin ajaju rasuula jaani bara nama nu ajaji hin ajaju waan godhu wallaalee dhaabatee duniyaan garaa nyaatteet xiqqoorraa ganna kiyyaan kan ol fuudhee laalee dadhabe jaanan mallee durra gaa'ii ishee amma qannafanne waaw rasuula jaani bara alayhi salaatu wassalaam hin kaawwan mallee sahaabaa nu ajaji ishii hin ajajuan dhaabataa dhaqee waf jedhee dhaabataa dhaqeet gannaqeet ol fuudhee gateetti irra kaayee biraa taree jedhan rasuulli rabbi haga inni deemanii marti ajaa'ibee akkanan laalee duniyaa akka inni jaalatu kanaaf ajaa'ibanii ilaalan jedhan duniyaan tun waan nama gooterraa seenan namaan taraa gaafan tokko yahudichi wayii jira jedhan nabiyya Iisaa kana waliin deemeet nabiyya Iisaan sooma qabaa taarika wayii keessatti arge deemeet daabboo sadii wayii qabanii nabiyya Iisaan daabboo lama qabaa inni takka qabaa walitti yaa dabalannuu jedhanii dabalataniit karaa waliin deeman jedhan edaa inni karaa deeman kanatti xiqqoo achi goreetiniin daabboo takkaasan karaa jalaa dha'ee jedhan lama toofaa dhiire maarree wayta sooma afaanii qabanii deemanii sooma faxxarsinaamee daabboo san waliin nyaanna wayta jedhan daabboo lama argan nabiyya Iisaan arganii jennaan aboo daabboon tokko maal ta'e jennaan aboo ani hin argine wallaahi jeekdiin kakate jedhan hin argine hin argine sanuma nyaatanii deemanii bakka wayii ta'anii rabbii ufii kadhatee jedhan nabiyya Iisaan ka rabbiin jalaa dhaga'u sani kaatu haalleen kaasaa miire guruphee wayii ari'aa rabbiin irra fide jedhan guruphee qalanii nyaatanii yaa rabbii kiyya waan amma nyaanne kana ruha itti godhi arii nu argisiisi jedheen nabiyya Iisaan jennaan gurupheen rabbiin ruha itti godhee waan amma isaan nyaatan sun lafuma ol kaateet lafee walit deebiteet fiigaa tarte jedhan rabbii kana si argisiisee jedhee daabboo takkitti eenyu nyaate jedhani wallaahi anaa miti jeen deemanii bishaan wayii irrallee dhufan jedhan bishaan gara baaniin dadhabanii jennaan bishaan kana maal godhe nabiyya Iisaan rabbii ufii kadhateet rabbiin baqayseefiit bayaniit wayta isaan duuba laalan bishaan walit deebi'a rabbii muujizaa kana si argisiisee jedhi eenyu nyaatee jennaan wallaahi anaa miti jeen gaafa kanallee maarree nabiyya Iisaan ashawaa tuulaa sadii wayii irra dhufaniit rabbii kiyya ashawaa tuulaa sadii kan zahaba naa godhi warqii naa godhi jedhaniin rabbiin tuulaa sadii san akkuma san warqii godheefii jennaan nabiyya Iisaan qaallicha waameet ashawaan kun tuulaan sadiin kun rabbiin warqii nuu godhe nuti nama lama tokko keetii tokko kiyyaa tokko nama daabboo nyaatte fudhataa jennaan ana nyaate ana fudhataa argitanii jennaan nabiyya Iisaan waan godhan duniyaa ajaa'ibaniitiin maarree duniyaaf haafa'ee arganii jennaan achumatti dhiisanii biraa deeman je irra gangalataa dhaqee ashawaa warqii gara itti kaasu dadhabeet jarattiin lamaa wayii dhuftee jedhan badhema dhuftee jennaan abbooma akkanatti fiinnootiin warqii argannee kaafachuu dadhabneemi maarree haa bitoomnu waan godhu wallaalee jennaan maarree tiniin nan dhiiftu na ajjeefti yoo anan mallee dide maarree tokko tokko haa fudhannu jeen ji'a jennaan jarri lamaan tun kakanaan maal jetteen deemi nyaata nuu biti jedhanii nyaanni itti ga'ee jennaan nyaata nuu bitii jedhaniin jarri lamaan asitti haftellee nyaata nuu haa bitu wayta deebi'ee morma irraa murreet warqiin tun nutti haa haftu waliin jettee mari'atte inniin sunillee maal je nyaata kanatti marzii godheet tuuta tana ajjeeseet duniyaa itti hafa jeetan nyaata dhaqee bitee marzii itti naqeet bira kaa'eet wayta inni deebi'u kana morma irraa murteet nyaata sanii gajjette jedhan jarrillee nyaata marzii qabu nyaattee sadiinuu bakkuma sanii dhumatte jedhan duniyaan abbaa qabdi maa ka abbaan qabne intala maa dhooggattaree intala mucaa maa dhooggattaree gaafa si dhufu jechuu barbaadee baran hin dalagataniin argatan wayitti bayan situ razzaqa rabbii alamaatu nama razzaqa yaa akii birriin nama madaalina yeroo ammaa kana birriin nama madaalutu argama maaliif ta'a wanni akkanaa kun yaa jama'aa keenya rabbiin haa sodaannu seenaa wayii yaadadhe asitti illee ammallee gaafan tokko jedhan wayurwaa jedhee haasaa yurwaa jedhaa siigaa tamriidaati seenaa wayii keessatti argeet gaafan tokko kama akka kiyyaa tokko gadaa nabii'aa darasummaa namarra gala jedhan namarra galaa nama qallabaa juleebii biyaasoynu kanaan wal fakkaataa duniyalleen qabu hiyyeessallee gaayaa surree waan hodhatuun hin qabu jedhan hodhatuun hambi duraan sirrii ganamaa beetii miire maarree qaallichi kun diin isaa kana laaleet haala isaa kana laaleet intala tiyya sii kenne jeen laaleet intala inni sii kenne jennaan maal godharee waan takkan qabu uumani kaayanii hidhatuun qabu
فذهب إلى النبي قال نبي ربي دفت فحدث akkana jee ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam guyyaa qiyaamaa allahan nama sadii hin dubbisuu je akkana jechuun maal jechuu namoota amaloota sadii qabu guyyaa qiyaamaa isaan hin dubbisu dubbiin dubbii akkami jennaan dubbii rahmataa isaan hin dubbisu jechoota lallaafaadhaan gama isaanii hin dubbatu dubbii jajjabduudhaan gama isaanii dubbata akkasuma ammallee gama isaanii hin laalu jechuun maal jechuu ija rahmataatiin gama isaanii hin laalu ija lolaatiin gama isaanii ilaala akkasuma walaa yudakkihim je isaan hin qulqulleessu je isaan hin qulqulleessu jechuun maal jechuu dilii isaanii isaaniif dhiifama hin godhu dilii isaanii isaaniif irra hin kutu dilii isaaniitirraa isaanii hin qulqulleessu je nama akkam jennaan nama sadii qofa osoo hin ta'in namoota amaloota sadii qabu jechuudha akkana jee ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam yeroo sadii irra deddeebi'ee nama sadii guyyaa qiyaamaa allahan hin dubbisu nama sadii guyyaa qiyaamaa allahan hin dubbisu nama sadii guyyaa qiyaamaa allahan hin dubbisu jeetiiti tara sadii irra deebi hoggaa kana abii dharrin radiyallahu anhu akkana jee qaabuu wa khasiruu man hum yaa rasuulallah ummanni kun hongaawanii khasaaranii yaa ergamaa rabbii eenyu jeen ummanni kun hongaawanii khasaaran dhugumatti hongoon asii olii hin hafne hongoon gama kankee allahan ija rahmataatiin silaaluu dhabuudha akkasuma ammallee ija rahmataatiin silaaluu dhabuudha akkasuma ammallee si dubbisuu dhabuudha akkasuma ammallee diliirraa si qulqulleessuu dhabuudha sangubbaadhaan ammaas qixaaxa laalee isaatiitu isaaniif jiraa je walicaadu billah aboo hongoon asii olii hin hafne hoggaa kana abii dharri ilghifaariin radiyallahu anhu wa ardaa akkana je yaa ergamaa rabbii ummanni kun hongaawanii khasaaranii eenyu jennaani ergamaa rabbii alayhi salaatu wassalaam akkana je almannaan je nama himatu himannaa tana guddisa himataadha alladhii laa yucxii shay'an illaa manna waan takka fuula isaa dhaabbattee dhaadannaan malee siif hin kennu aboo nuti ummata kanaati sadaqaa sakanatti kennina dheengaddaa sakanatti kennina aboo dheengadduma siif hin kennine dheengadduma qarshii hangana naaf ergi jettee siif hin ergine maskiidaaf buusii takka darbaa jaan aboo dheengadduma qarshii ka hangana hin kennine himannaadhaan kannaa hoggaanii fi waa'ee sadaqaatirraa haasawu ta'iisaa tana tan dhooysatti godhees tan mul'isee godhees hunda isiitii haasawu himannaan sadaqaadha balleessiti himannaan sadaqa balleessiti himataadhaa je nama odeessu waan kanne kana odeessa bakka arraan tana rabbiif jechaa waan akkanaa godhe aboo ani rabbiif jechaa waan akkanaa hin goone ta akkasiin goone jeeti khayrii tana tan ati quba hin qabne tan godhe tana ta siif godhees haa ta'u ta nama biraatiif godhees haa ta'u gadi naqee haasawa alladhii laa yucxii shay'an illaa manna isa waan takka hin kennine himannaadhaan malee hin kennu bakka gurbaa san bira dheeyxeeti kalaas dhaadannaa biraa hin dhabdu takka kannee beekadhu kannate kannuun irraa hin hafne wanni sadaqaa isaa isarraa balleessee akka rabbiin isa hin dubbisne isa godhee akka ammaas ija rahmataatiin gama isaa ilaalle godhee akkasuma akka ammallee diliirraa isa hin qulqulleessine godhee akka qixaanni laalee isaan isaaf qophaa'u godhe maali jennaan himannaa sanii dhooysuudha qabna gaaboo sadaqaatiin qalbiidhaanillee ittiin dhaatachuu hin qabnu ifuma keenya keessattuu nutti dhageemuu hin qabu bar irraanfadhu kan ni teemi irraanfadhu akka hamtuu tantee dhooysitutti gaarii tantee dhooysi jaan hamtuu tantee ni dhooyfattaa miinaa soytu gaarii tanteettis akkasitti dhooyfadhu gaa Allah kan keetiif dhiisi inni lammaffaadha ammoo wal munaffiqu sil'atahu bil halifil faajir isa meeshaa isaa gurguratu maaliin gurguratannaan kakuu kijibaatiin gurgurata wallaahi laaziim wanni kun urjinaala wallaahi ani akkanatti hin binne gatii yoonii fi fitti ati itti himte hanganan si kan anu hanganatti hin bite jeeti hanga ati itti himte sanirra tirfeessee hima maaliif gaa akka ati itti idaatuufiif deemaa bara waan urjinaala hin ta'ini wallaahi wanni kun urjinaala siin jaayisi kakata isa ammallee meeshaa isaa kakuu kijibaatiin gurguratus guyyaa qiyaamaa Allahan game isaa hin laalu laaleessa rahmataa hin dubbisu dubbi rahmataa
akkasuma ammallee isa hin qulqulleessu dulii isaatirraa qixaaxa laalee isaa ta'etu isaaf jira jedhe. Abuu anaa fi atii fi maatii kiyyaa fi keetis hawaasa muslimaa cufaatu qixaaxa laalee isaa san jalaa rabbiin nu haa baasu. Inni sadaffaatu kami jennaan wal musbilu idaara. Isa marxoo isaa lafarra shorroisuu jedhe. Kofoo isaatii gabbuusee deema. Kofoo isaa gabbuuseetii deema. Sammuudhaanis deema ol cabsi yoo ittiin nama boonaaf gashorroo isee baanaa bariisiin jaa. Amantiin kan jette nama boonaaf gama isaa hin laalu kayyette nama boonaaf kan lafa shorroo isaa deemu bariisiin jaa. Wanni kana jaamuta kan jirtu. Kunoo irra guddoo dargaggoota keenyaa giziiniif ilaallu kofoon achi gadi jirti. Miilaayooniif ilaalle koomee gad dabarteetii miilaan irra deemu. Ammoo mudhii yoo laalle dhugatti hudduun banaadha kunu. Dargaggeessaa beekamu. Muslima inni kun. Allahan guyyaa qiyaamaa hin dubbisu. Ija rahmataatiinis game isaa hin laalu. Akkasuma ammallee diriirraa isaan hin qulqulleessu jara sadeen kana jechuudha. Namoota amaloota sadeen kana qabu. Takkaffaa irratti nama waan kana himatu. Himaa kana waan kannuus. Akkasuma ammallee lammaffaa irratti isa kakuu kijibaatiin meeshaa